Maalan jedhaa guyyaadhaan natti dukkanaa'e wayyu. Yaada koo guyyaadhaan natti dukkanaa'e kaa. Maalan jedhaa haadha koo nagaatti kanarra nan argitu dukkana keessa jira haadha koo. Kana keessa jira haadha koo. Sareen biyya ormaatti na nyaatte kaa haadha koo. Yaada koo. Maalan jedha guyyaadhaan natti dukkanaa'e kaa haadha koo. Maalan jedha. Obboleeyyan kiyya akkuma argaa jirtan obboleettii keenya kana jechuudha. Kan dararamtee jirtudha. Kan isin booyaa jirtu ijoolleen keenya keessattuu haara gizee biyyarraa dhuftan jechuudha. Sammuu keessan of amansiisaa odoo biyyarraa baatanii tasa dhuftanii hiriir jettanii boottanii maatiillee rifachiisuu osoo hin taane sirriidha. Namni kamuu carraadha. Carraa bakka gaariis nama geessa. Carratu bakka badaas nama geessa. Ijoolleen keenya kammaa kunillee baay'isanii obsa hin qaban. Wallaahi baay'isanii obsa hin qaban jechuudha. Maaliif biyyi namaa kun hin ulfaata. Haga afaan barattuu yoo afaan barattee dalagaa barattee iyyuu hin ulfaata. Garuu immoo akkuma dhufteen afaan osoo hin baratiin namni siif haaraa, afaan siif haaraa, hojiin siif haaraa, wanti hundi siif haaraa jechuudha. Hiriir jetta bakka of tasgabbeessuu hin dandeettu. Waan darbu sitti fakkaatu jechuudha. Akkuma dhufteen cinqii keessa waan seentuuf cinqeessu waan darbu sitti fakkaatu. Ijoolleen keenya yeroo baay'ee jechuudha. Suutumaan targaagga'aatumaan mee. Wanna jedhaa garuu miidhama yoo nyaata isin dhoorgatan yoo hirriba isin dhoorgan baatanii himachuu mirga qabdan yoo hirribi yeroolee isinirraa bilbila kaasuu hidan jechuudha. Isaanuu bilbila namarraa hin kaastu. Innaa kanaaf ijoolleen keenya jechuudha. Yeroo baay'ee yeroo biyyaa baatan maal tokko isin mudatu waa meeqatu jira bu'aa bayii meeqatu jira mana namaa kana keessa waa hedduutu jira jechuudha. Kanaaf ijoolleen keenya haga afaan baratanitti baay'ee cinqamu baay'ee abdii nama kutachiisa jechuudha. Wallaahi hunduma warri biyya namaa dhufe hundi isaati jechuudha. Haga nama baratee afaan baratee amala nama biyya kanaa baratutti amalli isaanii siif haaraa. Namnummaanuu siif haaraa jechuudha. Namummaa bakka hin jiraame namumaanuu waan adda ta'an nutti fakkaata jechuudha. Kanaaf ijoolleen keenya haga baratanitti baay'ee ulfaata jechuudha. Haga afaan barattee amala isaanii barattutti haga iyyiinsa sagalee isaanii barattutti haga nafa fudhattutti baay'ee tokko waagaa nama kafalchiisa jechuudha. Baay'ee tokko hiriir nama godha jechuudha. Kanaaf oduma beeytan waan kana koottaa malee akkuma biyyaa san isinitti hin fakkaatin. Kanaaf obsa qabaachuu barbaachisa. Obsa dhabuun hin barbaachisu. Eega kaayyoof manaa baatee kaayyoo keessan yoo cinqamtu yeroo wanti hundi sitti dhagamu yeroo wanti waan hin darbine sitti fakkaatu ati kaayyoo biyyaa si baasisan waan biyyaa si baasisan ufafoo qabdee sammuu keessa fiddee waan san yaadachuu qabda jechuudha. Gaafa san immoo tasfaa hin kuttu abdii hin kutattu jechuudha. Hin darba. Eebjuu kiyya hin dhugoomsa gaafa tokko inshaallah jettee waa hundaa ijoollee meeqa wallaahi beela dabarsanii shaayii dhuga shaayii buskuutii nyaataa hin darba. Gaafa tokko hin jijjiiramu wanti kun inshaallah jedhanii wallaahi meeqa kamtu hojjetaa jira jechuudha. Hirriba dhabaa. Hirriba sa'aatii 24 hirriba sa'aatii 4 fa'a rafaa sa'aatii 20 hojjetaa ijoollee jirantu jira jechuudha. Obsaan hin darba gaafa tokko wanti kun hin jijjiirama. Wanti akkasitti hafu hin jiru. Wanti bakkatti hafu hin jiru. Wanti hunduu hin jijjiirama. Wanti hin jijjiiramne hin jiru. Kanaaf obboleeyyan kee rakkoonis hin darbiti gaafa tokko. Wanti hunduu hin darba jechuudha. Kanaaf ijoolleen keenya rakkoo bichaa miti gammachuun hin darba waan ta'eef obsaa xiqqoo dhima obsaa akkuma dhuftaniin amma ijoollee baay'eedha jechuudha. Wallahi ijoolleen maan an beeku ka dhufaniitiin reefuu ji'a lamaa jechuudha. Reefuma ji'a lamaa odoo homaayyuu hin argin
ati bara haga ji'a tokko haga ji'a shanii haga ji'a shan fixutti bara haga ji'a shan fixxee maal jettee haga afaan barattutti akka waan homaa hin argineetitti uf lakkaa'i buleeyyiin kiyya jechuudha. Kanaaf yoo ati targaaggaate isaanis targaaggaa waa hunda siif hubataa deeman jechuudha. Uf tasgabbeessuu qabda yaaduu qabda kanuma guddaati ijoolleen keenya akka daa'imaati hirri jettanii booyuu odoon taane gadi baatanii. Kanaaf inni giddiidha giddiitu nama boochisa waan ta'eef garuu immoo tasgabbaa'uu wayyaa kanatti maatis rifachiisuu odoo hin taane. Kanan isiniin jedha ijoolleen maalan beeku reefuu dhufanii ji'a lamaa jechuudha. Natti dawwalanii ijoollee ollaa kiyyaati bilbila kiyya natti dawwalanii hiimoon jechuudha. Itti naa dubbadhu naan jedhan afaan hin beekan kaa itti naa dubbadhu maal rakkoon ani kan dhufe guyyaa 10tti isiin garuu haga guyyaa 12 birrii kiyya naa hin kennine jedhani. Gaafaan itti bilbilee gaafadhu hin kennaafi natti hin mijatini baankii dhaqee hin baasne naa jette namittiin afaanuma nagaa yeroo kana obsuu qabdan asii achis olii gadi dadawwaltanii isaanis ofitti hin bibbeessinaa ijoolleen kennaan isiniin jedha. Innaa isa samma immoo akka baankitti naa ergituun barbaada naa jette gaafa kanis dawwaltee akka baankiin naa ergitu ani immoo hawaalaan ergadha baankii nageessitee baankiirraa hawaalaan ergadha isiin immoo baankii si erga naa jette. Kanas dhaqee itti hime hayyee rakkoo hin qabu geessuu heda boru qaxaroo mana yaalaa qaxaroo qaba qaxaroo san yoo giseen ka deebi'u ta'e hin geessa yoo giseen kan deebine ta'e immoo iftaan geessaa naa jette namitti rakkoon hin jiru homa tokko rakkoon hin jiru isiin maa sodaatti maal shakkiti ani ittuuyyuu hin dubbadhu birriilleen harka isii jira itti himi ati akka akkana hin shakkine jetteen natti himte namtittiin jechuudha. Kanaaf ijoolleen keenya waan hundarratti tasgabbaa'aa isaanis bar waan wayii isin mijeessuuf baankii isin geessuuf yoo yeroo mijateef jechuudha. Hin beektan isaa yeroon kun hirribaa yeroon kun bakka ijoollee gadi baasuu tabsiisuudha kanumatu isaanii hojiidha isinii galee kanumatu biizii isaan godha jechuudha. Kanaaf ijoolleen keenya immoo suuta jedhaatii taragaaggaatuma obsaatuma biibbooftanii aartanii isaanittis fuula jijjiirattanii akka isaanis isin sodaatanii amala isin jijjiiratan akka isaan isin miidhan hin ta'ina tasgabbaa'aa obsumaan eeggadha naamusumaan jechuudha. Kanaaf ijoolleen keenya wanti hunduu obsa barbaachisa onnummaan obsan barbaachifne hin jiru bara wallahi wanti obsan barbaachifne hin jiru wanti kamuu obsa eeggata obsa barbaachisa. Amma tachi maallaqoo biyyaa ergi yoo isin jedha yoo isin baankii san sin geesse maallaquma harkaa qabdu kana erguu hin dandeettu harka namaa jirta. Kanaaf ijoolleen keenya kana waan ta'e immoo amalaan tasgabbooftanii isaanis akka isin hirrifatan gochuudha. Yoo isin immoo fuula jijjiirattanii aartanii tineen wanni jettan isaan daraanuu itti jabaa isin jabeessan jechuudha itti abaasa jechuudha iliki keessa seenan jechuudha waan amala kana qabanii yoo tasgabbiin malaan tidhiyaattan malee waan akkana kana jira jechuudha. Kanaaf ijoolleen keenya tasgabbaa'aa inshaallah jechaatumaan malaan kadhataatumaan rakkoo itti himataatumaan akkasitti malee yoo ka biibbaftan yoo ka fixramtan ta'e isaan itti abaasa malee daraanuu taanuu caala isin miidhan malee yaadan jechuudha akkas taanaan. Kanaaf ijoolleen keenya suuta taragaaggaatuma tasgabbaa'aatumaan tasgabbii barbaachisa wanti hundumtuu obsa barbaachisaa obsaan isin jedha ijoolleen keenya yoo obsan wanti hunduu hin darba yoo jarjaran immoo jarjar nama miidha malee nama nuuf oolchu jechuudha yeroo baay'inaan hin jarjarinaan isin jedha buleeyyan kee waan hundarratti tasgabbaa'aa isin jedha akkasii buleettiin keenya kun kaa mana namaa keessatti sareena nyaataa arti biyya namaa keessatti haadha koo jettee booyaa jirti ijoolleen keenya yeroo baay'ee jechuudha warri biiroos akkuma fidaniin yookaan manumaan taanitti darbanii achi yookaan bilbila irraa hin kaasanii rakkoo isaanii hin hubatanii fi waan isaan rakkatan hin sirreessanii fi nyaata dhabanii nyaata argatanii hirriba dhabanii hirriba argatanii damooza kennanii fi hin kenninee fi wallahi warri biiroo waa takka quba nama hin qabdu jechuudha warri biiroo waa takka quba nama hin qabdu. Jaratu jechuudha rabbi ofii sodaaf waa hunda waan isin barbaachisu isiniif godha malee